Rakkoo tokko furuutti rakkoon kee rakkoo dhalee gaaffii keessa galtuyyuu, gaarummaan kee dhokatee mudaan kee leellifamee yaadaa yoo jeeqamteyyuu, dandeettiif beekumsa keen fiigdee yoo dadhabdellee laga tokkollee ce'uu, hunduu wal jala darbee ciniinsuu qofa ta'ee yoo dadhabde waan da'uu, mukta ija isaa nyaachuuf gara isaatti maltu baala duwwaa yoo ta'e, hiriyyaati jaallattu namna taantii koo jettu hunduu sirratti ka'ee abaaramaa jedhamtus jooraadhaaf gatantaraa kan Waaqayyotti gadde, manni kees onaa ta'ee yoo namatti fakkaate iyyuu bakka rakkinni madde, biiftuu barbaaddee dhabdee dukkana firoonfattee yoo bulte iyyuu agabuu, humna qabdu hunda isaan utuu bishaan obaaftuu biqiltuun kee goguyyuu, haala yeroo ilaaltee rakkootti harka laaltee abdiin kutin karaa kee, diinatti diina ta'ii rakkoo carraatti jijjiiri jabeeffadhu mudhii kee. Qoreen maaf na waraanaa laaqinis maaf na tuqa hin jedhin kayaamichuu, utuu gatii dhibaa'ummaa yeroo lafee nyaachuutti qajeeltuu aannaniin ta'iniin hawwin daa'imummaa. Isa waamuun saalfatiin boba'aa adeemsa keetii imala saffisiisu. Waaqayyoof dursa kenni isaa wajjin yoo fiigde kumnuu fiigdees hin dursu. Warqee harkatti laattee dhoqqee ormaan kajeelin hin bo'in hin bo'amu. Baay'ina harkaa ilaaltee garaan kee hin raafamin Waaqa deggeraa keetii gareen kee hin mo'amu. Du'a kee inni du'e ba'aa kee inni baate Yesuus jira teessoo irra. Gatii kee gadi buustee mataa gadi qabattee maaf of goota ati joora. Maqaa Waaqayyoo waamee madaa eenyuuf bal'ate maqaa eenyuus salphate. Utuu isaa wajjin deemuu galgala eenyuuf bade eenyufaatu rakkate. Akkuma bokkaan roobee coreen hunduu mirgisee lagni bishaaniin guutu, akkuma biiftuun qofaasaa dukkana dachee uwwisee al tokkichaan ari'u, tasa utuutitti hin beekin ifni guddaan sii ba'ee dukkana kee ari'a. Hello, nagaan siif haa ta'u. Iyyoob bar tokko akkas jedhe, isa beekumsatti hir'ina hin qabnetu si duukaa jira jedhe. Beektaa? Waaqayyo beekaadha, beekumsa namaaf laata, ofii isaatii garuu beekumsatti hir'ina hin qabu. Isa beekumsatti hir'ina hin qabne wajjiniin jirta taanaan atis beekumsatti hir'ina hin qabdu jechaadha. Beekumsatti hir'ina hin qabdu taanaan immoo lafa yaadde geessa. Beekumsa ati ittiin beektutu kan mataa kee miti kan Waaqayyooti waan ta'eef. Waaqayyo beekumsa mataa isaa namaa laatee namni ittiin akka geggeeffamu barbaada malee dandeettiif ogummaa mataa isaatti akka namni hirkatu hin barbaadu. Kanaaf har'as dabaleen siin jedha. Iddoo kamiyyuu jiraadhu, haala kam keessayyuu jiraadhu, isa beekumsi itti hin hir'anne, beekumsatti hir'ina hin qabnetu si wajjiniin jira. Jabaadhu. Waaqayyo galgala kee tosha, xumura kee hin bareecha. Ameen. Guyyaan tokko jira. Guyyaa itti firri jaallataniif kaleessa nama jaallatu nama ganu. Guyyaa itti wanti abdatan akka abdatan ta'uu didu. Guyyaa itti karoorri wal nama jalaa rukutu. Guyyaa itti hiixatanii qabachuu dadhabanii harka duwwaa deebi'an. Guyyaa itti abdiin namaa bututu. Guyyaa itti abjuun namaa milkaa'uu didu. Haa ta'u malee guyyaa itti Waaqayyo nama gatu, guyyaa itti Waaqayyo nama buusu, guyyaa itti Waaqayyo seenaa namaa balleessu hin jiru. Macaafa Qulqulluu keessaa barbaaddanii ituu Waaqayyo nama gatu, ituu Waaqayyo nama salphisu, ituu Waaqayyo nama ganu hin argitan. Kanaaf Waaqayyo irra ija keessan kaa'adhaa. Namarraa, firarraa, haalarraa ija keessan kaasaatii isa guyyaa tokkoof nama hin irraanfanneef, nama hin ganne, nama dhiisee hin deemne Waaqayyoon ilaalaa.